Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hundi keessanuu? Baga Rabbiin guyyaa jumaatiin isin ga'e. Har'a waan isin barsiisuu dhufe warra Feesbuukni keessan yeroo like gootan akkana isin fidu isin agarsiisa, nafaana tura. Yeroo like namaa gootan, yeroo like Facebook irratti isin nama gootan, warra akkana isinif fidu akkaataa jechuun report itti argitan isin agarsiisa. Viidiyoo kana hanga xumuratti daawwadhaa isiniin jaa. Yemmaan tana isin agarsiisa. Feesbuuka keessa galee, Feesbuuka keessa hin galtanii. Baada Feesbuuka keessa galtan booda gubbaa olii tana bakka harmadhaan tana isin agarsiisa isiniin jechuudha. Sarara sadan kana hin dhoytani. Erga sarara sadeen dhoytan boodan jala kana gabbuutani "Report a problem" ka jettu kanas hin dhoytani. Achi boodas "Continue to report a problem" ka jedhus hin dhoytani. Yeroo kanatti inni barbaadee isinii fide. Amma isin "I called in report" ka jedhu kana hin dhoytani. Achi booda keessa dhuftanii jala kana gabbuutan jechuudha. Profile ka jedhu kana hin dhoytani. Erga kanatti bakka tana dhuftan boodan asirratti kana barreessitanii, barreeffamni guddaatu gama olitti ol hafee guutuun bakka kana gabbuu dide. Boodan jechuun yeroo viidiyoo maxxansu gubbarra isinii ka'a asirratti jechuudha. As dhuftanii akkanatti erga itti barreessitan boodan suuraa screenshot irraa godhattanii, yeroo jechuun like namaa gootan waan inni isiniif fidu sana irraa suuraa kaafattanii bakka tana dhuftan jechuudha. Bakka jettuu kana hin dhoytanii. Akkanatti yeroo as fidattan boodan gubbaa olii bakka tana jechuun "Send report" bakka jettu tana hin dhoytanii. Kalaasan boodan itti deddeebitanii irratti argitanii jalaanii baashaalaa akkanaatiin isin wanni ol haftee gubbaa barreeffama dheerattu gubbaarratti ol hafe booda yeroo viidiyoo maxxansu link gubbaan isinii ka'a. Kanaati share waliif godhaadha. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan jiraadha.